Irreechi hiree nagaa fi araaraati. Kabajaa fi mallattoo uummata Oromooti. Irreechi ayyaana galateeffannaa uummanni Oromoo tokkummaan malkaatti ba'uun uumaa isaa bacaqii gannaa baasee booqaa birraatti ceesise galateeffatudha. Kennaa kabajamaa uumaa irraa argateef beekamtii kenna. Waloomaa fi waliin jireenya uumamaa dinqisiifachaa uumaaf galata galcha. Ayyaanni guddaan kun nagaan kabajamee akka xumuramuuf immoo qophiin barbaachisu xumuramuu Koomishinarri Jeneraalaa Koomishinii Poolisii Oromiyaa Leetenaal Jeneraal Dirribaa Mokonnin addatti FBC'f eeraniiru. Qindoominaan kan hojjetamu naannoo keenya wajjin kan poolisii komishinii Oromiyaatii fi kan Finfinnee kan federaalaa qindoominaan hojjetaa irra caalan immoo raayyaan gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf karoor bahee hojjetamaa ture. Mariin adda addaa gaggeeffamee jira. Uummata irratti marii gurguddaatu gaggeeffamee qaamolee hawaasaa adda addaa wajjiniin akka gaheetti isaaniitti akka dirqama bahuu qaban maal gochuu akka qaban akkamitti iskachuu akka qaban mariin taasifamee jira. Kanis ta'e kana kan Finfinnee gaheen keenya akkamitti uummanni jiilli godina godinaa naannoo naannoo toora tooraa dhufeetoo kun biyya alaatiis kan dhufan jiraachuu malu akkamitti achitti argamuu kan jedhu sakatta'insaan. Cimsinee akka wal fakkaatee diinaa adda addaa rakkoo tokko tokko irraan hin geenye sakatta'insa taasisna. Magaalaa keessatti immoo qaamni federaalatii fi Finfinnee hin hojjetu jechuudha. Hawaasa kabaja ayyaana irreechaaf bakkeewwan garaa garaarraa dhufuuf eegumsi jalqabarraa eegalee akka taasifamuufis dubbatu. Kana malees irreeffannaa godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti irreeffatamu dabalatee kanneen biroo irrattis yeroo kamuu caalaa eegumsi akka cimu Leetenaal Jeneraal Dirribaa Mokonnin ibsaniiru. Eegumsi goonu arsadee yookaan immoo ateetee duwwaa irratti miti. Ka'umsarraa eegalee godinarraa maaltu ta'uu mala? Karaa irratti maal gochuu mala diinni kan jedhu? Isa heddu galeessa goonee rakkoo tokko malee akka uummanni kun ayyaana isaa kabajatee deebi'uu danda'u akkamitti taasisna kan jedhu bifasaniin kan karoorra baheetu hojjetamaa jiru. Kuni as duwwaatti iddoo hin ta'in bakka kabajamu bakka adda addaatti irrattis bifasaniin kan hojjetamu. Amma laqqamtee hin kabajama. Ergaa kan arsadee. Kan ateetee kabajame booda akkana torban tokkommoo maal tureeti kan kabajamu kan hararitti kabajamu hin jira. Kan naannoo lixa shawaa irratti kabajamu hin jira. Kan kibba lixa shawaa naannoo alisoo irratti kabajamu hin jira. Kan hundaa akkamitti rakkoo nageenyaa tokko malee uummanni kabajatee akka deebi'u qabu qophii guutuutu taasifame. Nageenyi waaraan kan mirkanaa'uu danda'u qaamolee nageenyaa qofaan osoo hin taane hirmaannaa hawaasaatiini. Kanaafuu hawaasni tumsa barbaachisu taasisuun ayyaanni irreechaa milkiin akka xumuramuuf qooda isaa bahachuu qabaas dhaamu Leetenaal Jeneraal Dirribaa Mokonnin. Manni qooda guddaa taphachuu qaba. Caasaa nageenyatiif eeruu kennuu saaxiluun baay'ee barbaachisaa ta'ee tajaajila. Kuni ayyaana uummataati. Ayyaana uummataa immoo akkuma seeratittu uummata kabajata uummata eeggata. Wanni uummanni irratti hirmaanni milkaa'u gaheen uummataa baay'ee toora guddaa qaba.